yaadeen beeku. Har'a garuu waa'ee halaabaa kana dubbachuufan. Duraan dursa uummanni Arsii wareegaman kiristaanonni lubbuun isaanii mirga qulqullootaa nuuf haa oolchu. Kiristaanota hundaaf jajjabina haa kennu. Uummanni Arsii maaliif akka wareegamaa jiran dubbiin dhugaa isa kam akka ta'e ifa nuu ta'uu baatus namoonni yaadota garaagaraa kennaa akka jiran beeknus garuu yaadota odeeffannoowwan tokko ba'an keessaa yaadota tokko irratti yaada kennuun barbaada. Yaa uummata ko wareegamummaan haaraa miti. Kiristaanummaan wareegamummaan asgee kan uummata Arsii kun daangaa darba. Baay'ee nu madeessaa jira. Isuma dhugaa. Halaabaa kanaan wal qabatee manni kiristaanaatuun gubachaa kan jirtu. Kiristaanonni kun ajjeefamaa kan jiran. Sababa kan ta'e halaabaa kana taanaan yaa uummata ko biyyi halaabaa mataa ishii qabdi. Haga biyya san keessa jirrutti immoo seera biyyaatiin buluun dirqama keenya. Nuuf ta'es nuuf ta'uu baates seera biyyaatiin buluun dirqama keenya. Biyyi seera mataa ishii qabdi. Siyaasa kamiyyuu deeggaraa dhimma keessanii miti. Dhimma kiyya miti yani waa'ee siyaasa keessanii iyyuu beeku si jammara. Manni kiristaanaa halaabaa hin qabdu. Dhagaa halaabaa hin qabdu. Halaabaan mana kiristaanaa fannoodha. Halaabaa jechuun mallattoo waan ta'eef fannoodha. Kanarraa kan ka'e kanaafuu manni kiristaanaa halaabaa takka hin qabdu. Okay? Halaabaan kun halaabaa mana kiristaanaa jettee manni kiristaanaa dooguma irrattis qannoona irrattis tufiitii irrattis fataanagistii irrattis kitaabota kamirrattuu hin qabdu. Namoonni dhuunfan siyaasaafis haa ta'u seenaafis haa ta'u. Okay? Namoonni dhuunfan halaabaan kun mallattoodha maalidha samii mul'ate lafaa mul'ate yaa jedhanii malee manni kiristaanaa kun halaabaa kooti jettee hin qabdu. Halaabaan mana kiristaanaa fannoo Yesuus Kiristoos mallattoon keenya isa mana kiristaanaa gubbaa mataa irratti kan mul'atu fannoo gooftaa Yesuus. Yaa uummata ko halaabaa sun yeroo baay'ee yeroo ayyaana yeroo garaagaraa akka diikooriitti ni fayyadama. Yaa ta'u malee garuu uummata gufachiisa taanaan dhaloota walitti buusa taanaan yaa uummata koo halaabaa kana buqqisaa gata. Halaabaan kan mana kiristaanaa miti. Biyyichi immoo biyyi mataan isaa immoo halaabaa mataa isaa danda'ee qaba. Halaabaa sun uummatoota gargar hiraa jira. Seenaa abbaa tokko biratti halaabaa sun gooftummaa qaba. Seenaa qaama biraa biratti immoo halaabaa sun dhiiga wareegamtootaa qaba. Hunduu seenaa mataa isaa qaba. Yaa uummata isa warroota siyaasaaf baasaa kennaatu. Halaabaa uummanni irratti waliin galle siyaasaan irratti wal fixan kana mana kiristaanaa irraa buqqisaa nu gata. Dhugaan siniin jedha. Keessattuu Oromiyaa keessa manni kiristaanaa jirtu yeroo baay'ee baaneen dubbannu malee sababa halaabaa kana manni kiristaanaa gubachaa turte kanaan duras ammas kiristaanonni ajjeefamaa kan jira sababa halaabaa kanaati. Please bakka nuun barbaachisu halaabaan nuti dhimma carqii hin qabnu. Dhimma kararii hin qabnu nuti yaa uummata. Tole erga kiristaanota walitti buusa ta'e. Erga kiristaanota dhiiga dhangalaasisa ta'e. Erga mana kiristaanaa gubsiisa ta'e mirga uummataa eegatu halaabaa san kaasaa mana kiristaanarraa.